dhuunfaan dhiibbii dhuftanii barumsaan dhiibbiin dhiibbii education barnootaati. Chaanaalii barumsarraa barannudha. Har'amma wantoonni waliin isinii qabattee dhufuu maalidha? Sistema tokko sistem innis maal jedhama? Cashbook management system jedhama. Cashbook management system jechuun sistema kaashariin itti fayyadaman maallaqa qabdoonni itti fayyadaman jechuudha walumaa galatti. Kun maalidha? Qaamni kamuu user qaba? User isaa isaanii loogiin goona. Ani akka admin ittiin loogiin godhama. Admin kanaa booda erga loogiin goonee booda maaltu dhufaa? Hundumti keenya interfeesii kan arganna erga admin loogiin goonee booda user name password keenya erga loogiin goonee booda kan arganna jechuudha. Jalqaba irratti maaltu jira? As language translation afaan Oromoo afaan Ingiliffaan hojjetame admin setting kan jedhu jira. Profiliin jira, settingiin jira, logoutiin jira jechuudha. Asirratti yoon profiilii kiliik godhe peejii kanan argadha. Yoon kana kiliik godhu immoo user password akka hin jijjiiruuf na gaafata jechuudha. Kun formii password ittiin jijjiirrudha kan asirra jiru kun. First name fakkeenyaaf adminidha. User name old password galchuu qabna. Yoon old password wantoota kun old password amma loogii ittiin goone new password fi password keenya haaraa confirm goosifna jechuudha. Ittaansee maaltu jira? Dashboard kan jedhu jira. Dashboard irra user manuwaaliin jira. Download manuwaalii kana akka download goonu nama download goonee dubbisna jechuudha. Inni kun kana kan of keessaa qaba. Cashbook management system manuwaalota isaa maal maal akka fakkaatu akkamitti akka itti fayyadamnu isa kana dubbisnee akka sistema kanatti fayyadamnu kan qophaa'edha jechuudha. Cashbook loogii user manuwaalidha. Download gochuu qabna. Akkamitti akka itti fayyadamnu immoo cashbook management system akkamitti akka fayyadamnu diteelii kanuma manuwaalii san keessa jiru asirra kaa'amee jira. Developer profiilii developii godhe eenyudha? Project manager eenyudha? Contact information asirraa argachuu dandeessu jechuudha. Qaama contact gootan asirraa argachuu dandeessu. Ittaansee kan jiru user managementiidha. User managementiin akka waliigalaatitti leevilidha yookaan sadarkaadhaan yookaan istiraakchariidhaan garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf original user warra jedhaman jiru. User akka waliigalaatti akka naannootti kan fayyadaman ammaaf nama tokko. Ittaansee office admin warri jedhaman jiru. Ittaansee immoo zoona admin warra jedhaman jechuun godinoota 21 admin tokkoon isaan barbaachisa. Adminoota isaan yeroo kiriti goon asirraanii jechuudha. Kun godina keenya godina Shawaa Bahaaf zoona adminiin nama kana user name isaa kana godini Shawaa Bahaati kanaa jechuudha. Full information noota isaa yeroo galmeessinudha. Inni ittaansee city adminiidha. Siitii adiminii kireeti gochuuf new jennee odeeffannoowwan kana kunna roolii gara gadii jiru kana siitii adiminii filannaa jechuudha. Roolii kan siitii adimin goonee filannaa. Asii selekti magaalota jiran nuu fidaa. Magaalota san keessaa tokko filannaa jechuudha. Kun yeroo adiminii kireeti goonudha. Inni biraa yuuzariidha. Yuuzaroota jiran hunda isaa riippoortii yeroo barbaadu bakka tokkotti nuuf fida. Fakkeenyaaf Abbaa Bachimollaa kan jedhu warada akkaawuntantiidha. Shawaa Kaabaa irraa oofidha. Akkasuma oof jechuun hojiirra hin jiru jechuudha. Riippoortii isaa fuul riippoortii yoo jennu odeeffannoo kana tokko yeroo tokko jenereetu nu godha jechuudha. Ammammaatti namoota 80 kireet ta'ee namoonni muraasni diima warri jiran hojiirra hin jiran kan jedhu aktiiviif inaktiivii warra ta'an akkasitti ilaaluu dandeenya jechuudha. Yeroo tokko batanii tokko hunda isaanii ilaalla jechuudha. Inni xaansee jiru immoo akkaawunt kireeshin. Kun sadarkaa naannootitti baankii akkaawuntii yeroo kireet goonu asitti buune mallattoo diimaa kanatti yeroo tokko kiliik goona. Sanaa booda maaltu jira? Maqaa herreegaa, maqaa baankii, lakkoofsa herreega baankichaa, ibsasaa
erga isa galmeessinii booda please enter your account number jedha. Maaliif save jechuuf waan ani goo account number yoo soo galchin save nan goosisu jechuudha. Asumarran na deebisa malee. Kun akkaawunti kanarratti inni biraa amma walumaa galatti maalidha wanti ilaallu filoosaa jalqabaa haga dhumaa maal maal akka hojjetu waliin ilaalla. Jalqaba fakkeenyaaf kan godinaatiif kan magaalotaa waluma fakkaata. Fakkeenyaaf adiminii godina tokko haa daballu aada jennaan. Fakkeenyaaf godinoota hin jirre keessaa tokko haa daballu. Godinni hunduu jiru fakkaata dhiifama. Godinoonni hunduu jiru godina 20 an dabalate waliif kan jedhamu fakkeenyaaf wanta 9 jira isa san immoo dileet goona dileet. Ittaansee godinni immoo 9 yoo jiraate kiraad oppireeshinii wallagga bahaa wallagga lixaa odeeffannoowwan jiran hundumtuu akkaataa galmaanii hin jiru isaasan tokko tokko isaati galmeesse. Fakkeenyaaf adiminii yeroon kireet godhu adiminii godina tokko kireet haa godhu. Ammaaf daataan kun piroodaakshinii irra jira waan ta'eef daataan jiru fakkeenyaaf eessan seennaa adiminoota jiran kanneen keessaa tokkoon seenuu danda'a. Fakkeenyaaf kan mojii adiminii kanaa naa seenuu loogaa'ot adimiin irraa loogaa'ot gochuu qabna. As dhufne yuuzar neemii san asitti finnee barreessina mojii adiminii kan jedhu paaswordii fi yuuzar neemii keenya ni taayip goona jechuudha. Erga isa galmeessinee booda maaltu jira? Magaalan immoo siitii kaasharii kireet godha. Siitii kaasharii gaafan asitti dhufu siitii kaashariin jira. Kanaa booda daballee galmeessina tokko tokko isaa jechuudha. Fakkeenyaaf giiftii waaqa, giiftii tolaa, boonaa nama jedhamu giiftiidha. Fiimeeliidha. Paaswordii ishiin taayippi godhaa fi lakkoofsa bilbilaa taayippi godhaa. Iimeelii roolii siitii kaashariidha. Kanaa booda aadiin jedhaan ergan isa galmeessee ka'ee booda aadiin jedhaan ixaansee ergan aad godhee booda inaabil gochuun qaba. Inaabilan godhaa jechuudha giiftii sanaa booda erga isa kireet goonee kaanee booda maal goona daayirekt seetingi kan jedhu jala seenne kireet akkaawunti kan jedhu filan. Erga kireet akkaawunti goonee booda asitti dhufnee akkaawuntii idilee kan jedhu fakkeenyaaf maqaa akkaawuntichaa mojoo siitii. Fund kan jedhu haa fudhadhu. Maqaa baankichaa CBE lakkoofsa herreega baankichaa 1,34,56,98,99 kana haa jedhu irra deddeebiin hin danda'amu. Baankii tokko irra deddeebiin hin danda'amu. Diskiripshiniin isaa kana seef jennaan. Amma maalidha? Faandiidha. Asiin kun akkuma seera akkaawuntantiitti moodela 60 fi moodela 42 akkaawuntii wal fakkaatu irratti hojjetamu koppii isaa asirra nuu ka'aa deemaa jechuudha. Kanaaf idiit gochuu dandeenya, dileet gochuu dandeenya, sodaatan irratti hin galiin duraa jechuudha. Kun walumaa galatti yeroo kana galmeessinuudha. Amma eenyuunan seenaa kaasharii siitii kaasharii seenuun qaba daataa kana. Siitii kaashar as dhufnee siitii kaashar. Giiftii akkasuma immoo siitii akkaawuntantii iskireet gochuu dandeenya abbaa herreegaa siitii jechuudha. Aduu goona dhufnee dhiifama rakkoon qabu kuni waan sirraatudha. Adiminiin jira fakkeenyaaf mojo akkaawuntant. Mojoo yuuzar neemiin m akkaawuntant jeendariin fiimeeliidha.
tokko paaswoordiin isaa lakkoofsa bilbilaa jedha. Jedhaani roolii siitii akkaawuntantiin godhaa jechuudha. As keessaa roolota jiran kana lamaan keessaa siitii akkaawuntantiin aad jedha. Kanaa booda asnaa ka'aa jechuudha. Siitii akkaawuntantii bira hoonuu kiliik godhu. Siitii akkaawuntantiin nama tokko jira jechuudha. Isa san asitti buunee oongoona siitii akkaawuntant kan jedhu asitti nu dhufa. Kanaa booda isa saniin loogiin goon. Ammaaf garuu jalqaba duraa eenyu seenuu qaba? Siitii kaashariitu seenuu qaba. Siitii kaashariin isa kanaan seenu logout siitii kaashar koppii. Kanaa booda siitii kaashariin yoo laallu daata namaa odeeffannoon nu galmeessine asirra jira jechuudha. Giiftii tolaa boonaa giiftiidha 275 irra. Kanaa booda kun akkuma duratti ilaalle admin interfeesiin isaanii hundu waluma fakkaata tokkoon tokkoon isaa jechuudha. Akkaataa nuti galmeessinuun kaashbuuk rejistireeshin kan jedhu jira. Kaashbuuk rejistireeshinii keessatti baankiiwwan nu galmeessine fakkeenyaaf baankii Dileerraa Mojoo Siitii Fund kan jedhu baankii san nu fida. Baankii akkaawuntii kan maneeji gochuu deemaa jirru sanii sanaa booda guyyaa filannaa guyyaa har'aa kan loogiin jenna. Asirra maaltu jira yoo laaltan biiroo Oromiyaa Biiroo of Faayinaansidha. Maneejimen kaashbuuk manee maneeji kaashbuukiidha. Qilleensa magaalaa Mojootii baajenni bara 2014 jedha. Garuu walumaa galatti amma baajenni keenya bara 2015 barri 2014 irra jirra. Isa itti bara 2014 jechuudha. Sanaa booda fudhee galmeessuu qabna. Fudhee jechuun maallaqa baankii irraa gara saanduqaa dhufaa jiru 2020 gara saanduqaa dhufe kennee galmeessuu hin dandeenyu ammaa fi PV nambariin isaa 9989 duwwaadha. Cheek nambarii 9989 nama galmeessaa jiru kuma jirutti jira. Baankii irraa gara saanduqaa kan dhufe jennee seef jenna. Ammaawuntii saantiba yoo qabaate barreessinaa yoo qabaachuu baate zeeroo jennee dabarra. Sanaa booda erga nu seef jenneen haga amma asitti jijjiiramne hin jiru. Maaliif poosti gochuu qabna dhumarratti? Erga poosti goonee booda daataan bakka barbaadamu nuuf dhaqa. Walumaa galatti siistemi kun siistema kaasharootaati. Daataa guyyaa guyyaan kaasharoonni itti fayyadamanidha. Kanaaf adimiiniin seetingiiwwan qindaa'inoota garaagaraa guutuudha malee hojiin isaa kana hojjechuu biraan dhaqu jechuudha. Ediit gochuu yoo barbaade asitti bu'ee ediit godhaa jechuudha. 90 kan jedhu kana PV nambarii 99 kan godhu waan dogoggoree isa san ediitan godhaa jechuudha. Jijjiireen abdeet jedhaanii. Sanaa booda PV nambarii koo naa jijjiiraa jechuudha. Dileet gochuun barbaade dileet kan jedhu kanatti bu'een dileet godhaa jechuudha. Walumaa galatti ergan poostii godhee garuu poost kan jedhu jira. Gaafa poostii kana yeroo tokko kiliik godhu maal jedhaa? Daataa armaan olitti galmeessitan kun kan duubatti deebitanii fooyyessuu hin dandeenye waan ta'eef dursaa haalan ilaalaa jedha. Irra deddeebi'aa ilaalaa. Hundi isaa ta'uu daatan galmaa'e kun sirriidha jennee erga xamanne poostennaan. Sanaa booda saksas nuun jedha. Poosti godhe jechuun akkaawuntiin keenya dabalee jechuudha. Zeeroorraa gara 2020 ol guddateera. Kanaa booda eessa dhufne ilaaluu dandeenya? Fakkeenyaaf kiloozingi nootti kan jedhu galii saanduqa har'aa irree 2020 guyyaa kaleessatti irraa kan naanna'e homtuu hin jiru. Amma kaanee waan ta'eef akkaawuntoota jiran keessaa akkaawuntii kan naafidaa jechuudha. Mojoo Siitii Faayinaansii kan jedhu 2020 irratti galmaa'eera jedhee natti agarsiisaa jechuudha. Daataa jiru kana fidee ixaansee kenneen galmeessuu deema. Amma baankuma kanarraan durgoo namaaf baasuu deemaa jira. Durgoon galmeessa. Fakkeenya guyyumaa irraa durgoo namaa kennuuf deemaa jira. Durgoo namaa kennuu yookaan baasii boba'aadhaaf wantoota garaagaraatiif kan kaffalamu kenneedhaan kennaa jirra waan ta'eef birrii 10,000 1,000 saantiba 0 waliin PV 67 45 33 irratti lamaan nama eenyu jedhamuuf nama fufaa jedhamuuf dabarsine yeroo kennu baankii irraa durgoodha. Dhimmichi durgoo sanaa booda seefin jedhaani.
success jan jedha itti aansinee maal goona post jennaan yoo dogoggora ta'e did goona amma gaafa nam post jedhu kuma 19 gadi bu'u qaba akkaawuntiin asirraa kun postin jedha sanaafuudha post gaafa jennuun meeqatti fida 19 deebiseera jechuudha isa kana amma galmeessinii kan argachuuf immoo maalidha cashbook report kan jedhu riportii isaa laalla tokkoon tokkoon akkaawuntoota mojo siti jedha kanatti buuna sanaafuudha gaafa sitti dhufu maaltu jira akkaawuntiin jiru 20 hir'isu 11 ta'ee jira jechuudha akkaawuntoota jiran irraa kun walumaa galatti haala filoo kaashiiwwanii inni biraa riviinoo riipoortii jechuun riipoortii yeroo fudhannoo jechuudha galii qofa riipoortii galii qofa yeroo baasuu barbaan isa kana fayyadamu keenyaaf tiraanzaakshinii lama galmeessineerra isaan keessaa tiraanzaakshinii bakka kanatti nuuf tokko qofa ta'uu qabu 20 galiin keenyaarraa 20 inni biraa immoo diteelii yeroo barbaannu jira fakkeenyaaf akkaawuntii guyyaa kana haga guyyaa kana akkaawuntiin kun hammamtu socho'ee maal maaltu ta'ame yoo jenne 20 guyyaa 20 haga tu 21 yoo jenne goo jenneen maaltaa kan jiru am diteel tiraanzaakshinii isaa asirraa argannaa jechuudha walumaa galatti kun odeeffannoowwan garaagaraa argachuudhaaf kan ta'amedha diteeliin. Inni biraa moodela 42 kan jedhu kun haaluma saniin itti fufama moodela 42 moodela 42 kan gaafa bannu kiliik goona yeroo tokko sanaa booda mojoosiitii kan jedhutti nan filadha akkaawuntiiwwan keessan ni filattu moodela 42 rejistar kan jedhu san mallattoon kun hojiin asirratti hojjetamu kaasharoonni wanta hojjetanii bakka kanatti dhufanii mallattoo tana qofatti bu'uudha sanaa booda akkaawunti kan jedhu jira isa san aduu kadeemtu lama hootaate. Keenyaaf ilaa jennee intar jennaan gaafa san inni fidee immoo asitti nuuf fidaa jechuudha yoo jijjiiruu barbaan 5 goonii aadi jennaan 4 sanaa booda ammaaf kan asirratti dhufu wanti beekuu qabnu immoo moodeel 42 irratti kan dhufu maalidha baasii qofa yookaan kenniidha kan galmeessine qofa asirratti nuu qabatee dhufa kanas yaadadha maafafi. Jechuun hin danda'amu jechuudha. Inni kun immoo moodeel riipoortii isaati. Akkaawuntii kanarraa riipoortiiwwan jirannaa baasii yoo jechuun barbaanne as dhufnee akkaawuntoota jiran hundumarraa naa baasiin jedhaan. Kanaa booda akkaawuntii kanarraa piriintii godhadhee furadhaa jechuudha. Moodeel 42 maal jedhaa? Kaasharneemiin jira. Signeecharii isaa ishee asirratti mallatteessiti yoo danda'ame signeechariiwwan abloor goonee namni akka hubatuuf akkaawuntanti neemii walumaa galatti naa booda piriintii goosuuf jechuudha piriintii godhannee hidhannee kaawwattee jechuudha karshammee ishee hidhattee kaawwattee jechuudha kaasharoon inni taanee jiru maalidhaa cufiinsa saanduqaati moodela kana erga laallee booda kiloozingii kan jedhu jira kiloozingii nuuta fakkeenyaaf guyyaa 26/11/2014 baasii irraa kan hafee kan naanna'e guyyaa dhufu kanaaf kan naanna'e meeqa hin jiru guyyaa xaanutti kan dhufe galii har'a saanduqatti kan seene har'a galiidhaan kan fudhatame midhaama dimshaasha galii 20 maaliif kana da'u kanaa 20 jechuudha baasii guyyaa 21 kan ta'e 1000 baasii irraa haftee guyyaa 22 fuu akkatti akkaawuntiin kun itti fuufa ta'e 19 tu jiraa jechuudha. Kun walitti da'amanii tokkoon tokkoon isaa nu amma 19 kan cufuuneedha saanduqa kana abbaa 218 abbaa 200 meeqa qaba 18 or 180 abbaa 200 1000 abbaa 200 meeqa hongodheen 20 abbaa 200 19 gochuun barbaada amma fiizikaala birriina bira jiruun galmeessuu barbaada abbaa 200 duwwaatu jira jenna abbaa 200 meeqa tura 90 18 abbaa 100 kun duwwaa saantimoon hin jiranii.
wantoota jiran hunda isaanii zeeroodhaan guutuu qabna. Sanaa booda seef jennaan. Erga isa guunnee kaanee waan hunda sirrii ta'uusaa hubannee booda seef jennaan. Sanaa booda maalkaa ida'amoota jiran maallaqa saanduqni kun cufameera jechuudha. Yoo barbaanne piriinti godhannee kaawwannaa jechuudha isa kana. Moodela kan poortireet irraa gara laandiskeepitti deebisu. Koo laandiskeepitti deebistanii fuula isinitti baay'isa. Poortireet irratti yoo fayyadamne garuu salphaadha jechuudha. Asirratti poortireetii goona daataa jiru kanammoo tokkoon tokkoonsaa piriinti godhannee seef goone ol kaa'annaa jechuudha. Fuula lammaffaarra nuu kaa'e sattaantee jirtu. Kun yeroo kaashuukii keenya galmeessaa deemnudha. Ammammoo isa cufne kanammoo guyyaa boruu deemnee argachuu qabna waan ta'eef kaashuukii ofiif kan jedhu jira. Gaafa kanatti bu'u daataa kan asirraa argachaa deemnaa jechuudha. Tokkoon tokkoonsaa diteelii laalaa deemna odeeffannoowwan jiran kanaa jechuudha. Inni ixaanee jiru moodela jaha galmee moodela jaha. Moodela jaha galmeessa mallattoo R jettu kanatti bu'u koodii kana fayyadamna. Koodiiwwan jiran kan. Yeroo tokko rifireeshaa godhu. Add kan jedhu kana fayyadamti buune. Kudhan 21 62 31 amma maallaqaa 3000 gadi kan ta'e ta'uu qaba. 2000 qaama gaafate daajim kan gaafate daajim akka fudhate. Girmaa tolaatti fudhate kanaa booda seef jenna. Kuni yoo bu'e mul'atu yoo bu'uu baate garuu mul'achaa deema asirratti yoo laalle. Amma fakkeenyaaf yoo as dhufne 12 sanadaan kan lakkaa'ame kan jedhu 2000 kana asirra nuu kaa'a. Garuu gaafa bu'u nuun dhufu jechuudha. Asirraa sanada buusi kan jedhu jira. Sanada kan mani ritar 2000 kana gaafa asirraa buufnu amma meeqa ta'e? Zeeroo ta'ee garanatti immoo cufiinsa biratti deebinee gaafa laallu duratti sanadaan kan lakkaa'ame kan jedhu 2000tu ture. Amma garuu 00dha jechuudha. Buusee jechuudha nurraa. Maaliif herreega kana keessatti cufiinsa saanduqaa keessa hin galuu jechuudha. Walumaa galatti maneejimant siisteemiin kana fakkaata. Galatoomaa siniin jecha hojii gaarii gaafii yoo qabaattan immoo gara telegiraam chaanaalii Oromiyaa kaashbuuk Oromiyaa kan jedhu wal dubbisaa deemna. Akkasuma immoo haata dajanii kaasaa jettanii wal dubbisaa deemuu dandeenya. Akkasuma immoo weebsaayitiiwwan diidikeet .borufan.com irraa waan hunda isaa argachaa deemuu dandeessu. Galatooma fakkeenyaaf yoo cufameeraate lammata deebine guyyaatti yeroo lama cufuun hin danda'amu waan ta'eef soorii nuun jedha. Galatoomaa.